arkafone dawato te kenna kun kopi addat kopi adda kanane kesuma kamna kesuman ken yirola mafati fi studio OMN tidufan yiron jalqaba barakuma lama kudashan bati hagaya kesature nanae wogasa diboda harasi kesuma addanuftani diatani jiru isani si haji ali wariyo me fa kenya barakuma lama kudashan ti dubade bine yo khayada chimnutate haji ali wariyo manamore bakabota kenyati kana jechun parlama kenya ke satti misen sawgo ta kudashani olive motuma ke satti tajajila kenna turanida amasi achuma ke sajiru ega gafa se kumalama af kudashani yero mormin oromof oromia ke satti hal addata engegge fama ture ke satti kanisan fani imma addada ratte mari wajingegge sin marin ijon guddana mo isan akadalata oromo ormati ormarra bahani fani oromo bi alajiru yo argani gamachu guddatu sanitti dagame nulle gamachu guddan nutti dagame isan siman ega yero sanitti hala ada fi walitti dufenyaf addan fage na barota era jiddutti umman yo kan hawasni orma ada fi sena akasmas afani sa dagachu dabun bayenu dinqisis ega kanuma walqabate hawasni orma irga gafif debike nsa wajingegge sene boda galata gudda kanu galchen asmani sunu bachim nulle galato mani jennan marre harra mo barri kumala maf kudashan barakana mit barri barasi baye gaddisi safira kisa baratu reke satti kanisan dubim harra mo haga to ko jijiramni mulate rabiyetti kesat iga kana walqabate me isan hoggana yo kan qondala olana tawdan kenya bakabu ani garaje geneva ti imaludan jinevatti mari babal agegge saniturun ke satto dimota hojjata hojjechi sarat amma mo bi america ke satti gara new york demu dafi imala rajran new york ti si hala dadda ke satto qamada be yiratti mari motuma america wajingegesuf jilli kenya kan ufan ke satto ko haji ali wariyot ega sanisi mari kana motuma america wajingegesu daf carra kana fayedamani nulle dubisuf ya wasa oromo dubisuf gara minnesota ti imala nulle bagana gan uftan jennani ega marin ke na guddan hala yero amma bi oromo of oromia ke satti jijjirama mulate fi akasuma se bulchins amma kan akamitti lalu gama bratina mo bakatton oromo kenya ke sajiru akamitti motumman kenya ke sume sara kan jedu si mari qama ke na ke satti amma tud kana fega haga tumuratti ke summa kenna haji ali wariyo wajin tortigari haji ali wariyo ana dufu baga duftan jeda kala to musman bagana yeddani wogga sadin boda yo wulitti debinu fulli kesana kuma gafa kuma lama fko shawala garretti jira indullomnes injares amalle kuma gafa se jirtu kai mumaycho ammo afank swahili gafa snaga itti singafa de yadada na abariya kon jira mzuri karibu tena asante ega afan kana rabu bulle walla lusi isini mo itti dalattani studio minitti bagana gan duftani jira me gama marike natti se non duratti gafa kuma lama af kudashan wogga sadi dur esin dubise waye ahada sena fi oli galatti hala hawasa kenya oromo orma ratti mari babal dagi gesine turre hawasni orma nagakabu nageni samba dada hala kam kesa juro galato musman takafan jarratanna kannuf marro lamaffa baye sangalata wanfadda akka media o mennat aknamati baye sangalata wanfadda galatoma hawasin orma guyan kamufu akufi bari barin guya addat barin arrabari gammada ka qenten yo qenten gammad nunen gamman kanafu dame ballon oromo gamanna nunne mantan hundin kenni yu gamade nu dame enne gamachu gamna kanafu rakkin nu kes jirkani irra fadnamin jijiramam lafsen kan irra bae gamadani laftin naga laftin lafrobati gamada gamada gamad ballo gamna gamada kasin nurra dagama gamachun kunamalle isini fi hawasa kesanille irraturu hawasni orma akka hunde nisa oromo of oromo radalate be kamada hato male wonni addan fagese biju malafuma kaslo mal jannan biyet dalatani rabiye brake safani biye sanke satmo biye tasifatani biye sanke sajrachu lafato addan fagese male amalle adan afan wonni cufti enyumman isani identityin amalle tanan ummata identity yokan enyumman isani timbono hawasni orma yo dagenu adan isan dagatamne afani sakasmajira gumat tawasni sun galate famu qabu
kanuma wal qabate me way jijirama biya keessa keessattuu erga dhalataan Oromoo kan ta'an muummichi ministeera yookaan prime ministeriin Dr. Abiy Ahmadii fi pirezidaantiin Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa faati tootni isaanii yookaan tiimni isaanii biyyatti isan qabatanii gaafa 2015 isin dubbifnu lubbuun namaa guyyaa irraa guyyatti darbu kan namni hedduun hidhamu kan dhiigni namaa dhangala'u har'a immoo waaqa tokko nagaa yoo argitan maaltu isin dhagama mee jijjiirama biyya keessa dhalate yoo maal argitu isin? Usmaan koo waan tokko tabaayee nam boochisee nam gammachiisu. Qaamni Oromoo takka akka naf namaati yoo ijjittiin dhukkubdu ijji si dhukkubde imimmaan irra dhufu qubaan irra riga imimmaan ijja sun. Yoo qubin dhukkub ijjittiin qubsuniif bootti. Kanaafu fula jirtuufu Oromoon gammad isiitiif rakkoon isii takkaa walti dhaans qabdi. Oromoon Itoophiyaa arti namni duunaan daanga irra buqaanaan bi'uu fi dhabnaan nuyis baree jirris hin dhukkubna. Qubattee muummichi ministeera argattee ol kaanaan nuyis gammanne nuunneen ol kaana. Jiruun keenya aadaan keenya afaan keenya waan walti dhaans qabuufu gammatteen takka ta'e rakkoon keenyaan takkata. Kanaafu waanum isaan dhagaamnu dhagaama. Asiin dura nam wayii na kofalchiise giggisa lamit fuul kees wadhufe bababaaroo naan kaaninen bababaaroo mana hakkeessit si hakkeessine waanum harkasi qabit harkana qabaa giggisa lamaantu waliin jedha. Kanaafu waanum harkaasaan qabdit Usmaan naanne harkana qaba gammadum harkaasaan qabdit naanne harkana qaba gammasum suutti gosa orma balloo harka qabaa akkasumaan gammanne nuunne. Egaa baga ganuu gammaddanii baga walumaa nuu gammannee keessattuu akka mootummaa keenyaattillee dhugamatti galata guddaa qabdu. Mee waa'ee marii keenyatti haala jijjiirama biyya keessaatis seenuun duratti isin akka miseensa paarlaamaa keenyaa taatanii waggaa 15 hojjataa jirtan beekamaadha. Dhiyeenya kana wanni guddaan isin gara Jeneevaatti imaltan maali? Maalii fi delegeeshinii yookaan jila keessan ka keenyaa bakka buutanii akka nama Oromaa tokkos ta'e akka mootummaa keenyatti wanni guddoon hojiin isin Jeneevaa deemtanii maali? Jeneeva konvenshin ALO'tti jira. Korra warra dalagaa kanaat jira. Baarlaamaa keenyaa keessatti ani durtaa komittii leebaatiif sooshoo welfeer waan ta'eef waa'een warra dalagaa nagaafatama. Kanaafu jal bu'e murtii akkamii addunyaan warra dalaguuf dabarse murtii sun qabanne keenyaatti hin galu. Kanaafi bultii 14 dabarre Jeneeva deemnee korsuun fixannee nagaan fixannee akkasiin irra dhufuutu jirra. Gara Ameerikaatti as dhuftanii? Gara Ameerikaatti as dhufne. Amma immoo Niiwoork yookaan Niiwoork siitii deemtaniiti. Achittis wal ga'ii wayii geggeessuudhaaf maalirratti sun ammoo ka hundaa'e? Korriin niiw yookaan waan dizabiilitiiti. Nam hanqoo qaama qabu. Qaama hir'ina qabu. Qaama hir'ina qabu. Waan dizabiilitii kan korwayitti ajjira UN headquarters kan guldeemuuf qophaa'an. Akka mootummaa keenyatti bakka buutanii waa'ee nama qaamaa hir'uu ta'e wajjin mootummaa Ameerikaa wajjin haasa'uuf akkasumas nama Afrikaa akka gargaaramu taasisuu jechuudha. Yeroo amma isin bakka mootummaa buutanii mootummaa keenya irraa dhuftanitti wanni isin deemtaniif kunoo isiniif qajeelee jiraa keessattuu Jeneevaa irratti wanti xaxxaniif karoorri sun isinii ta'e? Baay'ee nuuf qajeele. Seera adda addaa kan mirga nama baranne. Seer sun galuu arti galleeni biyyatti jal buune mirga ummata ol fuudhuuf waan baay'ee baranne. Kanaafuu korriin keenya Jeneeva baay'ee nu qajeele. Ammas kora Niiwoorkitti akka milkooftan abdii qabna. Mee akka dhalataa Oromoo Ormaatti waggaa 15 dura akka paarlaamaa keessa seentani isin paarlaamaa keessa seenu akka Ormaatti nama jalqabaati moo nama lammeessooti moo? Nama hedduu kee jira jechuu danda'a. Nam jalqabaatimu nam lammeessaati miti waka arfarfaato malee maanii fi keenyan waggaa 1963 bilisoomte. Filmoota ummata 1964 jalqabe artiin as namin orma baarlaamaa keessa ture. Garuu nam lamitti duriif Abdii Shongolootu filame artiin booda Mohaammed Sheek Abdii Galgaloodhani gam gosteennatiin
kabira gospira tola khofada ni pokomo artimbod nat filame kana fo anna marfarfati hak filame hagamma itjira ega hawasni ormaho akam wani sinojetan wa motuman kenya ojetu sinis bakabutani hawas orma kana wa hunda kesatu gara economically socially fi politically ak gudatu fjabatu urattu hawas sin bakabutan kana gargara jurtammo halli jurmal a akmi sensa barlama dalagan ken tokof representation jecha representation in rakin ummata ibsufi ummat kun rakko akam kes dira fedin ni samani akamin socially politically ol koudanda wan kan motumat ibsita exactive nin wan barlaman ibsit kan tolchufi kanafu bae wan rakko ummata kan ibsine yero dera irratti motumma kafne hubsifne rakko ummat ke narka qabu ka horsise bulate ka qotate bulate kadaldalufi rakko adda ummat warka qabu ibsine motumma guldabarsine motumma wan qabat qabdi wan hin qabatin qabdi dalagan ke kalamafa legislation ser dabarsufi serrin dabrkunin ummat kam mir ummata olqaba mu gaddebis serrin dabkuni rakko ummata hika muhimmid so ser kam ufu kam otumman dabarsit la ledu dabachu qabna rol ke kasadafa akmisensa oversight yechan wan motumman fakenya fori karan hajaran wedani karasun jarram muhjarram motumman mantati mirku ummat kana olqadmu gaddebi sufi jalbuwan saden kan laluf itijira mirku ummata baye ibsine fakenya fi guya tanariva galfitan dabanne dinne iyine motumman dabatte amma galkan kafalte ummata fi kayo kani galhedun ormarra akif ormarra ajja kubasan kan policy biyatin yogafas califne mirku ummat suni argamu echa garu dabanne diddate engarsifne tala hagasi qorre kanafu galinga fas fitan kafalam motum ummatafi ummataf debi meri debi enu to kafale motum man kenya policy nga fas malif gala sano basu dandet ummata jala ummata danga rat woldabe kahiubatim moggato kombate moggatanin ummata dufi namni do ejira gafas namni do ne gal fitte gala me kawbay dibbaf diddamija sun qoftu ma debi qoftin debi kana wani sin parlama ke sejertani ummata sanbaka botani wanta tanif e amma aske satti parlama kenya kana ke satti wakaf wali gala motuma kenya fudanne hali demokrasi mal fakata mali fi afrika ne du wal fakata baye demokrasi nin juru namne hedduni meedama mirgina man kabajemu ka jedu fa komijira kenya no akam demokrasi dan hali si mal fakata duga afrika guddani karan demokrasi si da samiti bae nam rakisa garu kenya tun diko afrikan ad yo si wan demokrasi aduftu fa kenya af kenya ke sad gafo nana a filam president in kenya worim murti man murti tabate filam kan ke kun karan in filam ne jirtu namin indun fil mot kan debiani marro la mafa filatan morkitootin uhuru kenyata dhaabbatte nuunna presidenti lammaffaa itti lallabte afrika keessaatu waan akkasii argama uhuru Raila Odinga anu presidenti edhe lallabee kakachiisanii akkasiin be'etaa afrika keessaatti wantin akkasii argamu garuu kenya keessaatti democratic space waanin ballo ta'eefi kanaaf mirgisa kabajjanii waan akkasii ta'e garu aru woli galte takuman kenya jaro fit chapsit woni sundo gogoran jedamu re male fi biyeto ko presidenti lama jedame presidenti lama biyeto ko kakachu jechu ndo gogoran to aksuni ndo gogora garu space democracy irati wosi garsi sofi mirna makabajau mirga dubachu mirga bachu jechu inqabam ne raila na gamma kunno kadem suni kunno kakubat suni mirgisa qaba kanafu arda democracy irati kenyan tun democracy an isiballo ammalle demokrasiin ballachuun
Raila Odinga gafas am president jedani kakatan debi ani president uhuru wajinuli nyatani wolin dugu yo argamu baye namajeba kuni demokrasi demokrasi me gama brato debi me hawasni urma kun akumanni sindawatus rawa baratu hawasni urma kun barakamirra achkenya kubate qubsumni lafa isafula kam kenya kesat Sena mijawa kakora mwani nkabnefi. Jechum jarulen nunjetu kanuma ama isanti mufi. Oro tradition. Oro tradition irrati wogadera. Wogadera wogadipshanifoli. Hagnu biyabane Kenya rufne wogadipshanifoli iti echa. Manif jarulen jirti ta gada heddu. Gada hebelu gada hebelu gada khan hedde. Wogadipshanifoli biyabane eti. Hagasas jirra hagas Kenya jirra hagas Tanariba kubanna. Ake Tanariba kunez? Tanariba kuta costa ke jirti. Ichun gara sawzi timo, kibba Kenya timo, gara mit? Galan indi, garba indi? Bahar indi. Bahar indi tiriata? Bahar indi tiriata. Walkabati bahar indi tiriata. Nano Tanzania tin waldangis? Laki, Mombasa fi garisa iddu jirti. Mombasa afgarisa iddu jirti erga kaste ya mananno sani gosadi bi tujra ka afan bi dubato e gosadi bi ammo ormi kun wogga ibashandura acci qobachun akamit adaf afan isatu daga chu dabe samni ko ka ummani kun si hima se asin durinani namin adaw finjalata gosin oromonto fulajirtofu adaw finjalatti adaf jabdu kanafu afani fadan ken hagamahin banne challenging jira ijolani afan swahili kan fudette ka ofirra facchu gostin biratan wolin kuban jijiram addanut nu darufi manif mogato somali wajin jira mogatani kanban wajin kuban na mogatan swahili wajin jir swahili tun kanban tun yohan somalini loqoda fi adaten ta mogga jijiru dandet garu dibirrat sagaltam adan orma akum duri kan jirti haga ma ummat sun qobate ada ofiqaba ummat kanin adjira wan bayinam gamachirsto akamalena magamachisme amma ummani kundur ogota dibashandura romia rakani achigalani hajennu amma ummani kun garamata enu to ilmanabato ko to romo rakan gaddarare me qarra kana fayedame hawasni orma aqe romia laluf ummani oromo biyekesa ammo hawas orma kana laluf qarran jirumali la tam garamotu ma etiopia tif sin motu man kenya wan kana ratti walitti akasamni kullaman fe wal argu wal baru godu ratti mal goda ugacha jirtu wani ku yodi ate sinitti qarran kunduri cufame dandi obolom kenya kabe kut motu man gam kamufu obolom ken kan do sufi akummat kun wal barate wal ingalle do suf kutani garwam ifa guddadir ar garu ar abdi guddadir ar hawi guddadir mani fikale hawi sota oromotin kabajja gudda qabafi hawi sota oromon sirba dadda sitin ummat ken watfufu sirbkan fandani sirbkanan oromo jirt baratani akkanan soqani lamma fan am baqatoota oromo ka bidufan tarkan fi addadda jalbuani fudetani ummat lamaan kan waltufufi sadafan media amma qamkana fakenya fo emmen jarra sangaf kan no khannitan addunyan hi ijjet ormi fulajirufu bayenam gamachis kanafu arho motumma qamna motumma aada afaan keen beed motumma ummat keen kabajja kanitoofi lafat kale sodaan ke deemt kan ar ak lafteeti itgammadde guldeemt fulajirti torom ormin nagaafata ormiya jechaa maani ormiya laf oromooti edehi maafi nuho asdirra warkeenyaati numaan tawu danden sigaltimiti kanaafu ormiya jechaa maani gaafi nagaafata nisaan gaafadda nukeenya quban laftin oromo qubatsun laftin ormin kenya qubatsu oromiya taw dandet mu oromiya namu ethiopia ke jirchalla definition oromiya lalu qamna
ifa yero addada gaafi yero addada na gaafatanu isaanif dabarsa guyya tokko research gootani murtina kanu dandeetani nuis fulajirrit oromo oromo mante shakkun qabdu biyitti nuquban mani yaamamti mu oromiyan iyo danga ethiopia ke saban arti tobbaati oromiyan danga ethiopia ke smu danga ethiopia tin altaw dandeetti gaafi yero birana yero guddana gaafatani isaanif dabarsa research gootani murtina khannidani murti suanne ummata af dabarsu gaafi leje jabdu dugamatti akkamale namatti jejebatti maleki oromiya ka jedu kun ethiopia qofa ke sattafamo bakka oromon jiraatu oromiya jedame waama kan jedutu isin gaafatame isin le kana gaafattani kanasga ummata oromo hundatu debitti ke yanna katay taw me amma isin akka bulchinsa yokan motuma kenyat motuma oromiya presidenti fa oromiya yuata ujila aboti gada kan oromo oromiya ke sejerana taw waamtani hawasa ormati wolbarsisu hawasa ormatu yokan motuma biya ethiopia le gafatani hawasni kunake aboti gada fa wolbarachu qaba korato ko kan conventioni jila to ku gudanu qopesa akka ummani kullama wolbaru gona jechu daf wonni amman kanatti sin orguf dange sujira lata kama motuma ethiopia sato halli addadda sato yokan motuma kenya to wonni sirakki sujira wan kana gochu daf yogo ta malqaba asin hinjirto garu hinyada ta sea irrecirati jolle noromona maftama nairobi khasat kabame man hidad dabarsan man wot jebite tesu mishinte etsun challafi kabadi birayo jatin man sigar safety aadatan hinfetu motum man kenya gafas jalbune lawyeri wayit kabanne bafne jolle sun mirgisi olqamne akkanan bafne ummati sid galchin kanafu annami ser rati hinjiru garu motuma wan addalat kan yon fene wan birasid gote sin dowiti garu arra hawi guddaqamna arra abdi guddaqam arra namnu dubbate adate entanu ipskam fakenyaf gafonana yoweri museveni itin nekani huccu ada oromo itufisan mansi fift himti wogga hagasi itufifamen beku arho nam nudubat kamna nam itnu huch adate sol nu qab kamna kanafi flasungen so arra motuma ethiopia na margate nam nu be ka afan ke be ka ada ke be kanuf nau arganan fulajirittu ummat dandi ummat kana waltine sanne waligalchine ak ka ethiopia jirinnen ka bijir orm la forma guldeme ka la forma jirinnen ethiopia oromia guldemu dando tatafi akasi asin bodjal qabo uftana ya wangari da wonnen kana kase mali fa fakenya fama oromo da president momichi minister au kan prime minister in ethiopia dr abiy ahmed kasumasi obolama magarsatis kanni lamanu wajenu jila isani delegation isani waamtani hawasa ormati yol persisan motuman kenya rakomal qab kasumasa mo isinille ka kase girtante hawasa orma waam futani ethiopia gesu oromo da yo wal barsisan wal barachu da male di mabrake swan se famu miti motu malaman tol bisara ummata motu malamani tol arga jira kum wa warako qaba motu man kan ran mal jira motu man kenya wandidu qabare tun wandidin qabdo wandidin qabdo gafa mumit ministra nairobi da kul da min argina wulin dubatani wulin dubanne nagafu ne yo yo neni artin boda socci jal qabufi akkamin dandenna ummat lamaan kan wat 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 fufufi garu ak motum maatin ethiopia deeman yohan oromon duften ulaltu rakkinni motum ma biri jirtin jirtu kaleen jirti garu arrin jirtu rabbi alafisu kunni hawina ma hundaati maalefi ummani kullamaan woggaadi bashani olif gargar fagaate wol wallalun daba akkaseenaatta e garu amma carraa jiru kanatti fayyadamuun wol argu wol baruun gaariidha gaafa muummichi ministeera akkasumas presidentiin oromiyaa obbo Lammaatii fi doktor Abiy fa kenyaa dhufan akka namoonni hedduun baqattoonni hedduuni dhaabaan dhageenyee jirra mee wanni sun akkam ture duramaa baqattoonni sun hidhamuu danda'an kenyaa keessatti baqattoota meeqatu hidhaabaa waan san maal waqabdu baqatoota hagaa be ammaan beeke hagasii jedhuun danda'u garuu kenyaan
ilaaltin isii hin jijjiiramtu. Akka isiin durii Oromoo itti laaltuuf, akka isiin Oromoo itti dhageet, asiin boot jijjiiramuuf deemti. Kanaafuu jalbuune jijjiiramuuf sun keessaatti ummatiin keen qophaa'e akkamiin ummat kan wal fufne waan hedduu waliin hojjechuu danda'a. So nam haganaatti hiikame hidhameeyyuu hin beeku maaniif ummata Oromoo kan hidha jiru durii jalbuune baafne hin yaadadha. Gaafas nama 40 qabanii looyariit qabnee baafne. Bara kan barrisuun? Gaafum irreecha ummata Itoophiyaa fixan moggatanaan naminne qabsiisan. 2016. 2016. Keenyan laf guddoo fuula adda addaa namin itti hidhamuu danda'a. Garuu nam guddaan akkasii hidha jiraa be'e hin yaadadhu hin beeku aniin. Maaniif jalbuune duriyyuu waan kana waan sonnuuf guyyaa guyyaan. Nuu ifanii nama Oromoo taasisaa qabaadhaan marroo guddaa jalbuune baafne hiinne galchin. Kanaafuu ammaan hin yaadadhu nam hidhaabe ka keenya keessa nama gaziitiin hin dhageenye dubbiin sun xiqqoo yanaarra hafte. Egaa mana hidhaa kaafnee fi irreechas kaafne baruma san gara septembariitti abbaa Dabbasaa Guyyoo abbaa Liibaan Dabbasaa Guyyoo hidhamanii achi buuteen isaanii hagammaa wallaalameera. Keenyaa keessatti qabamani. Hagammaatti wanni isaanii maalirra ga'ee isin akka mootummaa keenyattoo waan san maal hordoftani? Ummanni cufti kana gaafataa jira. Abbaa Dabbasaa Guyyoo maalirra ga'ee wanni isaanii? Jalbuune ilaalle dubbii Dabbasaa Guyyoo akkasuma dhagee qabame naan jedhanii faandeennee fuula hidhaa namni itti geessan cufsonnee hin arganne. Wanti gaafas nuu ibsan warreen Dabbasaa qabu foofse. Gam Itoophiyaa waan akkana gaafas nuu ibsanii dhara dhugaa isii hin beennu ammaan soquu dandeenna hin jirtu Itoophiyaa keessa hin jiruun waan nu gana faandeenne dhaga'uu dandeen tokko garuu baay'ee nam aarse nam aadaa tokko nam jabaa waa yaaduma waanum gadaa kan jaarsin durii hojjata dhageenne qaba isaanen faan buune yoo laallu foofsani dabarsani nuun jedhani. Waan achitti hin beenne jira du'ee isaa hin beennu garuu waan baay'ee nama aarsu tokko. Namni qabee gara Keeniyaa irraa qabee gara Itoophiyaatti dabarsu yoo humnoota tikaa yookaan sekuuritii keenyaa ta'een alatti nama biraattu qabee dabarsa mootummaan keenyaa akka darbetti beektamoo qaamuma dhoksaa walitti fuudhee dabarameen wanni sun maali? Wanni qulqullaa'ee jira? Mootummaan marroo guddaa. Waan waliin dalat qabdi fakkeenyaa fi tikaafi jijjiirama irra Afrikaa kee jiru sodaan irra Afrikaa kee jirtu waan terorizimati. Terorizimniin mootummaan tokko ta'uufiin qabattee dhibisii buqqiftee ibsa itti kennitu hin jirtu. Kanaafuu mootummaan wal fuftee waan terorizima waliin laaluufi waliin hiika itti kennuufi. Kanaafuu mootummaan daangaa takka qabdi guddaanii agirimeenti adda adda qabdi. Garuu namin badii hojjechuu fedhu agirimeentum sun keessaan badii hojjechuu danda'a. Kakaleeyyuu fakkeenyaaf intelijensiin yoo isiin Keenya kee jiraatu yookaan ta Keenya yoo isiin Itoophiyaa kee jiraatu namin waan kaleetu wali agirimeenti irra waan kaleetu wal dhagee itti wal beekaan lakkise waan bira hojjechuufi. Waan akkasiin kun bu'uu danda'a garuu qabame sonne keenya keessa dhabne foofsinee dhageenne ak namaatti. Sekuuritii makeenyaattu deebisee jechuun biyyatti. Sekuuritii makeenyaattu qabee Itoophiyaatti deebisee jechuun abbaa Dabbasaa Guyyoo. Hin fakkaatu. Nama dhuunfaati irraa akkas fakkaatti. Kanaafuu amma keenyaa keessa hin jiru abbaa Dabbasaa Guyyoo jechuun. Keenyaa keessa hin jiru Dabbasaa Guyyoo. Tole haa ta'u. Mee kanumaan amma gara biraatti yoo ceenee baqattoonni Oromoo yeroo dheeraadhaa biyya san keessa qubatanii qubsiifamanii biyya alaa caarraa biyya alaa argachuudhaan biyya alaatti bahuu akkasumas ka achi keessa qabamanii biyyatti deebi'anii fakkeenyaaf bara 2017 keessatti injinaringi Tasfaa'uun Camadaa fi injinaringi Masfiin Abbabaatis qabamanii biyya deebi'anii baqattoota Oromooti. Tasfaa'uun Camadaa immoo manuma hidhaa keessatti du'ee injinaringi Masfiin Abbabaa inni jedhamu immoo hagammaa waggaa 11 mana hidhaa keessa jira.
untonne kana kana darbe darbe mudata motumman Kenya baqattota kana kan waraqa UN yokan United Nations leka qaban dabar seken non injira untonne sunsuno amma ho halisuno jiramo foye eramo wonni jijirame jiramo akkasumatti jira halisuno Kenyan baqattota heddu diyesid lafsuti baqattota fa Kenya fa Somali tahjira baqattota Sudani tahjira baqattota Oromo tahjira baqattota adda gos adda population irrati namballo ka kana batte demtin kaduf fa Kenya fi Uganda duri nam Uganda baqate Rwanda baqate Kenya turitjira ak baqata dufe lafsun sene qobachuf wan diqonne nam rakese sumiti garu politikan bi adda kanati baqatawat faan dufe rakin it geesu danda lafsun kesaati baqatawatin waan heddu teef fa Kenya baqatawatin Oromo hagami Kenya kesaati hagamit nagaantaay naga isaatin lafsun kesabe hagamit midame iyo comparative analysis midasit wal birlalte nam kanaga isaatin beef karakkate tirdiqanaat fakkaata badi namoy qabani deebisun seera UN irratti badi waan hayyaman takkoomiti garu anu akuma dhageed kan dhaga hinjirti harkin ala ka Kenya keseene rakkin baqata irratti fidu dando hinjir her irratti hayyamu garu hinta yero biramani fi capacity qabda ka namkamu fu bidante ke jir laalanu African States guddan capacity akasi waqabdi waan walgaafachu maltok ega kanuma walqabate amma fakkeenya fi loltoota adablisu maaromootu Kenya ke sajira fa ajechun kanandura policeonni Ethiopia da khara humnati na tau khara doksati na tau khara oligalte ni tana tau Kenya ke seneni lamile Kenya ajesun fakkeenya marsabit ke satti barama wogota lamandar banke sa fi kuma lama fudashan ille lolto tabawo barbane yechun nano marsabe senani akka wajira policy yokan officer policy Kenya da werarani akka namar ratille mi da kapsisan achindura le dabre mo yele kana senu gara sololo senu haga nano walda da qaw senun tarkan fi motu woranni motu ma Ethiopia ke sa senia Kenya ke satti wa fufudatu baye ture kanaratti motumman Kenya danga ofi kabachisun dandenimo rakolen turamalimo oligalte mam security okan worana Ethiopia sense motumman Kenya mal wonis wonir kanandura turebuni refuanan asindura si ipse agreementa motumma adda tadanga takwajin qabdut jira jijiram arraka security tif motumman hedduni fa Kenya af Kenyan namagasit Somalia kesjir military Kenya kum shanin oli kanat Somalia kesjir Somalian amma billi somte motumma qabti man kesa gurt Kenya wani sin gurtu international agreement antira cross border agreement dangan ala danga tetin ala rakin adadda jira ka terrorism ka unfa motumma tok dandete wo irran qabanne kanafu motumma lamasadi wodufte wojin dalagufi motumman kamufu akkamin waan kan hubatti waan tokko askeestiru dhufamuu danda'u maqaan terrorism ka isaan agreement it wot sentanin miidhan ad borbaad ijoollee abbaawo sot fa Kenyaafi maqaan addunyaan it woligalee agreementin qoraneme daanga kan irraat moggu kamiifu wajjin hadalannu ummati addaa mootummaan lamaantun yookaan sadeentun dhufte addaan qorat waan terrorizima garu it faydamuufi fa Kenyaaf mootummaan Itoophiyaa jalbuute waan abbaawo soquufi kale agreement gargar fudenne yoo rakkinniin akkana jiraat atinnan seenuu dandeetta aannen seenuu danda'u akkuma militariin Kenyaa Soomaaliya jirtu akkasumaan ta'a Itoophiyaannen Kenya seente agreement cross border terrorizima kanaaf akkan seenani waan mootummaan it walbee tokko garu namin kellaalu waan atam ibsuu jirkan naafsi hubachuu dandeenna
fakenya f mozuman hubachun wan kana kezitu bachun isi ilbira yohan gurbira kadu fe hubsis kan sot amma chekezata mo kamid amuna managat fakenya nama horitik fatu nama delegate jiratu e brada bre amo okay security operation motuma lama yo likabat e wajra policy kenya werarun yokan senani qabeenya chijiru barbadesun document yadadda fudachu ma barbaachi sare motuma ethiopia seni barakum lama ku shanke samarsabeti wajra to ko werareto badise tumbadi wan walga fila mafa abdomet amma wonne kasif duraton ala tajetni yaddu amma bulchin sayo ka administration ya ethiopia arawa fila me kanafi motuma kenya jiddu tonne kasif umma yetni yaddu hiyadu manife kale ka ummat kan rakisatu raenyo no chofo jimbena kale ka yat kenya yat security kenya agar galche irren la fitsene ummat rakisatu raenyo no chofo jimben lalchisin namin al filam lal filamnan kenya dufe kenya manit dufe irjirti ummat laman kana ojintene dr abi ahmed irjirti wan dala ndala tatu fi wan construction atatu fi mirg irjirti mirg ummat danga moggalamanin qubatuf kanaf kenya dufecha kanafu abdi anin lalut jiro hinjijiramti rakinnin ummat oromo kenya kesitatu danga ethiopia tin altatu durra kisaturte motuma ethiopia tarkesagaba motuma sunjijiramnan arra hika argachieta fra kenya tin ummat kale irbilatin lala يرون قابتا نيلسون مانديرا تيرورستور الىالتي وربراتين نيلسون مانديرا الدنيا راتي بيكما غرو ورينبرا ورين ساوث افريكا غافس تيرورستان يا هيدا دبرس الدنيا كبجوته الفوته اغسفاندمت كانافو اراججيرمن دوفكوني وا يات موتوما ايتوبيا تدوريتان ججيره كينيان هوبنتي ادفدچو دندت نويفيس waayen security waay itgaafatama waan cufaafu mirgummata gaafachu qabna hataatu naminin waan security demsise jalbue tiks warbira executive yo politics taatu maantaan waan sadeenu hojjan reefu siihime garu rakin ummataati fu ibsadan deen ar ammoho fula olitini at a different level hubanti adda ummatin oromo argachu jiddanga su irratu kana afura kininam dem kun wan hi argadna atfaka tole konya ka komiti tae vakenya fi danga biyetoko motuman ethiopia kana durature kese sene biyetoko boresu naga ummata orgun motuman kenya mali wan kana tarkan fi fudachu dabe ka jidutu komini robaye kesatu hawasa borana fi hawasa gabra ra ya ta ture hato wonisun aka komiti brakutame ammo motumman kenya ummat oromo fa qofsisu bratti galatu gudda qaba fakenya ka fa de ngaddu makana mu yele ratti rakonta e kara malle kara mana watak badito ko umamne namni naga lulto ta motumma ethiopia tin ajje fame ummanni kumni shantamatti diatu baqate kenya sene kenya nakasi qofsise gara qatam radima o kan fanno di mabred crossi dan gargarame ummanni sun kahaga to kokobate qopsi fami garbiya ta kadib fomtase ze galata gudda da motuman kenya ummata oromo brale ka qab me kanuma wal qabate harran kana ukan amman kana fi garafula duratti baqattoni oromo kenya ke sejaratan motuman kenya akamitti baqattota oromo kana lala garafula duratti akamitti simachudaf baqattota chike sejarano ka carran isani garbiya ti debo akamitti debisudaf hujjata jurtu sina ka motuman kenya tokofana katete usman motuman kenya baqata addaat kenya jira garu baqatan oromo namin rakkatin jira kenya kesat hinjira dibirran yo atlaltu lakops kudan namnagan lafsunta enagan kesabe galat kabdi anan galat debi sofi kabason namin rakkat rakkon ilkani arabitu wal murana namin tokoflam yohan namin kudan rakachu olu ndanda garu hark gudda irati ummatin oromo ka kenya kesbe nagan tae nagan lafsun kesabe fulada bridda ka arjirt baqata arkes jirtu murtin
tabaqataati indeebina indeebinu kenya teenna yohan alaat baana murtiin tawraati akkan arguut jiru guddaan ummat suni deebiyuuf tase maaniif waan gaafa onana mooyyale bui kaad beettu nusuun ummat mooyyaleen su am deebi tare abiyya filamee hagasum abdiit fudhete ummat sun gale kanaafu kaqubat kunnan galu oolu garuu mirgisaati galuuf galuu dhabni murtii isa keessa jirti giddii mootummaan keenya galchuun dandeetta amma yoo mootummaan lamaan prograam qabatte ibsitee fi akkasiin hawaasaan kun abdii argate abdii su'u irraat galuu danda'a kataatu ammaan murtiin hin teenna hin gallaan piwali ka ummata oromooti. Amma kan kana kaasee baqattoonni oromoo hedduun kaakumaa mooraa kaakumaa keessa jiru kaampiin kaakumaa immoo baqattoota hedduuf jalaa qaba. Kanumaaf jecha baqattoonni oromoo kun akkam taana garam deebina haallee gara fuula duraatti nu eeggatu maal nu gorsitu ka jedhu kana kaasaa jiru. Kanaaf mootummaan keenyaatis hoo baqattoonni kun hin galle hoo jedhe akkamitti gargaaruu danda'a? Moo mootummaa Itoophiyaattu gargaaree fudhatamoo mootummaa keenyatu gargaaramoo yookaan IOM International Organization kan jedhu kanatu muuvimentiin kun gargaaramoo akkam eenyu akka nu gargaaru yoo hin beeknu asirra kataarra ka jedhu kana baay'inaan kan keenyaa keessaa baqattoonni dubbataa jiran kanaaf hin kaasa jechuudha. Irrisii galatoom irrisii IOM harka isa qabdi mootummaan keenyaan kalchuu ofii qabdi. Akka morsuun dhiyeessani mootummaa Itoophiyaatti yaada. Yaad kun yaada IOM-aati. Mootummaan keenyaa kalchuu ofii qabdi garuu level ground namin qopheessuu mal mootummaa Itoophiyaa. Gama biraatti immoo yoo deebinu meema dhuunfaa keessanitti hin deebi'aa ji'ali. Akka mootummaa keessaa baanee jechuudha. Yeroo baay'ee Keeniyaa keessatti waa'ee uummata Oromoo kanaaf akka malee dhukkubsattuu akka malee quuqamtuu yeroo baqattoonni Oromoo keessattuu waan yaadadhu Dr. Gurraacha Galgaluu Rabbi isaaniif araaramu kan lubbuun darban gaafa oolaan yookaan beelli hamtuun East North Kenya yookaan baha kaaba Kenya akka malee miidhee jedhetti baqattoonni Oromoo waliin gurmaa'anii waan qabaniin uummata san bir dhaabbatan gaafa san irratti keessummaa kabajaa qaama mootummaa keessaa jedhanii isinis Dr. Gurraachi Galgaluutis argamanii baqattootatti waan waliin qaban isinii kennanii isinis gammachuudhaan fudhatan walaloo gaafas dubbatan tokko yaadadha. Siisiin Oromoo Oromiyaa adawiyyeetu ni fagaliyaa kan jedhu nu Oromoo Oromiyaati. Nyaamni kennaa nurraa fagaatu kan jedhu walaloo dubbiftani. Mee maal yaadattu walaloo gaafasiisan? Walaloo gaafasii. Afaan Swahiliitiin jettan ammoo. Afaan Swahiliitiin jenne. Gaafas iwe huru Oromiyaa sotetu tafraahiyaa. Habilli soomtu Oromiyaan nuuc uffin gammannaa wajjii. Ni Oromiyaa familiyaa wanaa waan gammiyaa. Ka'amsi if tuuf jiru. Dhaloota Oromooti. Iwe huru Oromiyaa sootetu tafraahiyaa ni Oromoo familiyaa wanaa waan gammiyaa. Ime pitta miya kamiyaa. Woggaan dhib tokko dabarte lubbuun teen takka nurra hafne. Iwe huru Oromiyaa sootetu habilli soomtu Oromiyaan nuuc uff wajjiin gammannaa. Gaafasii waan akkasii of keessa qabdi walaloon sun. Wanni isin gaafas jettanuu har'a maaltu mul'ate mee warra? Oobjuun sun nuu taate. Nam baay'ee gammad qabtu kan hin arratana. Ak namaatti hin beedda Osmaan. Baay'ee waan Oromootiif uummata Oromoo kan jalbuune faan deemneenna. Oromoon arkuno waliigalte tokkumaani. Rabbiin samaa nuu buuse walii nu galche. Akkasumaan wal qabanne itti eebbifanne duraatti ol dabruu malle. Dhugaadha namni amma waa'ee uummata Oromoo keessattuu akka uummanni Oromoo mirga argatuuf kama mul'atuuf kama ijaa argan qofatu Oromoof mormatee falmate jedhan malee namoonni akka keessanii kan uummanni Oromoo biyya keessaa hedduun quba isin qabne waa'ee uummata Oromootiif akka rafaan bulle namoota hagootiin kan ta'e kan isin beeknu qooda guddaa baatanii walaloo gaafasin isin isteejii irratti baatanii dubbiftanii yaadadhaa kan baqattoonni Oromoo hundi bo'aani. Keessumattuu. Manni Oromootiif Ormaa, manni Oromootiif Booranaa kan bara dheeraadhaaf addaan fagaate caarrasanii argame wal argee waliin bo'uun isin ammoo akka dhalataa Keeniyaatti akka lammii biyya keenyaa tokkotti uummata Oromoo biyya keessaaf waan jiru hawwuun Rabbi gabrummaa jalaa baasu jettanii akkas bifa saniin dhiyeessuun dhugumatti galata guddaa. Erga kun ta'e amma jijjiiramni gurguddaan Oromiyaa keessatti mul'ate
carra kana fayyadamtani biyyadattani oromiya laalufo maal fakkaata ka dhuunfa keessanitti wala loo gaafas yoo dubbisuudhaaf oromiyaatti deebitanii maal yaada maal qabdu nuusu ittiin dabrin usmaano gargar baatiin nu hamtuu atanaaf dhabne keen barcuma hi hanqanne dagbalchumaan waliin gallu gammachuwaan baragada nuu tol nyaata kanaaf nyaamni hin dannamne asiin dur ibsine tur dhaamsin an ummata oromootiif qabu waan ta'uufu tokkumma tokko tokkumma teenya kale deeme Itoophiya deeme wagga adda deeme ka deeme ammoo ufi himu an oromoo yaada oromoo qaba fikiraa hihim dhoffadhu waan kun dhageennan duu danda arra ammoo gammadaan deem gammadaan ummata keessan dhattani ilaaluuf maatii kii fudhadhe deema maatii bisuun garsiisuuf waan nam gammachiis tokko wanti nam Itoophiya buutuun jijjiirama nam labseen sun fulan hujirritti reefu waan atettu kunoon jaarree gan sadii fuulke akkam jaaruu danda arra gammadii onneenti qabdu gammad nam jaarsituu miti akka nama dhagaa dhugee fakkaatu kanaafuu baay'ee gammade nam gammad tokko waan hin gammad guddaa naan dhagaama fagoo faan dhufne waan kana oobjuntu oobjuu ilmaani maqaa it baafanne ilmaan maqa billisumaa qabna waggaa 14 jirti amma daa'imtittiin suni maqaan eenyu tan billisumaadha billisumaa baafte gaaf nu addaan baanee ummatiin waluu galii dadhabee oromoon akkana ta'et isii maqaa it baafadde maqa billisumaa baase akkasumaan rabbit kadhachuu maqaan leen nama ajaa'ib fakkeenyaaf isin nama dhalataa keenyaati mootummaa keenyaatis waa'ee oromoof oromiyaa akkamitti beektanii itti yaaddanii akkasumas bira dabartanii bilisummaa oromoo illee hawwuudhaan ilmaan keessanii bilisummaa oromoo akkamii baaftani moo namatu isin himee waan oromoo moo ofumaa dhattanii argitan moo dhattanii arguuf ammoo caarraan hin jiru baay'ee dhiphaa maaliif yoo dhattanii waa oromoo dubbattan afaan oromoo too dubbattanii sodaattanii shakkisiisaa dhugaadhaa biyya keessatti akka mootummaas taatanuu adeemsa biraati jedhamee shakkamuu mala. Kun deemee deemee hojii keessanii mootummaa keenyaa irrattis dhiibbaa fiduu danda'a. Sababa saniif yoo biyyallee dhattan akka mootummaa keenyatti yoo dhattan afaanuma waliigalaatiin mootummaa Itoophiyaa waliin dubbatanii deebitan malee wanni isin kana keessa seentan turre. Akkamiin baruu dandeetta waan Oromoof Oromiyaa kana? Barsiisa waan Oromoof Oromiyaa qabna. Maqaa Ilfinnis Qalootiin, maqaa Alii Birraatiin, maqaa Umar Suleemaanaatiin, maqaa Nuhu Goobanaatiin, maqaa hedduu hawwisootiin Oromoo. Hedduu ka uf nu barsiifte sammuu keenya kan gargalchite waan nu taan nuutti himte dhaloot keenya nuutti himte nu barsiifte namni Alii Birraan barsiise namni Ilfinnis Qalloon barsiifte namni Nuhu Goobanaan barsiifte namni Umar Suleemaaniin barsiise nam addaan argite baay'ee na tuxxee baay'ee sammuu tanti gargalchite ilmoom kiyyaani bar. Eenyu jaars kan dhibii jira am kanadha jira maqaasa mootii biyyaati qaabaddee si hima inshaallah eenyu haaruun edhani aadam haaruun aadan haaruun artist aadam haaruun artist aadan haaruun warkana immoo ilmoomaan sammuteen qabde sammuteen gargalchite maddii sheekaa faatu ture kanaafuu barsiisaa akkasii qabna barsiisaan sun Abdullahi Jirmaatis Abdullahi Jirmaati waan kan dhageessise Abdullahi Jirmaa ammallee jaatanii Alii immoo keenya keessatti 91 ijjeessanii seenaan tun daandiin tun daandii duutuu dandeettu miti yoo atin dhaloot kan keef beeddu daandiin kun daandii duutuu danda'u tokkoo miti artaanaan bortaanaan yaad keenni jijjiiramuu hin danda'u abdiin keenya kutamuu hin danda'u hagaa obboloom keenya waliigalee wal dhaabbamnee wal barrannee waliigallitti. So jijjiiramuu hin dandeenye. Dhugaadha. Hidda muran hiddi dhiigaa jedha Oromoonis yoo ammaa kun. Hidda tokko jechatu walirraa nu ba'ee kanatu kanaan nu ga'ee jechuu dandeenya. Egaa walii galatti isinis dhalattoonni yookaan gosti Oromaa Oromiyaa keessan kan irraa dur waggaa 500 dura baatan dhattanii ilaaltanii wal bartanii Oromoof Oromiyaan biyya keessaatis ummata isaa kan bara dheeraaf irraa bahee biyya biraa keessa qubate orma dhaqee akka laalu hawwiif abdii qabna. Haga mataan kiyya bahuttu dhaqee orma laaluuf hawwii guddaan qaba. Gaaf tokko dhannee wallaallee wal argina.
ega charra kana fayyadam tani ummata biye kesa kambi ala kangosa orma kan oromo oromia wali galaf wonni sin dam to maltu duri ilmom ki yati akan si him suni Usman de me recordi cassetti bite Nairobi bite biyat fi dude duri ero akasi ero era garu arra media kom men nagabna a media asinte tena million agasiti ndu bisudando kaduri walimben ar medium tani ran wali galuga takof isan kadachu ak media tirisaachi gotani ummat kan wal fufufi ka kaset garu Ethiopia arra billi somef oromot arra motumma argate fedu tinjiro kaleyu dandi ummat kana dudu duwu tattafi addaddafden arammo angonnu genne ango media dunya qaban media tunnafi CNN fakat naf BBC fakat media didika warad akasid lalu njirani kanafu yo harqisa chaqabatan research sunin ummat kan wal dandi tan ballisani saqani ummat kan wal tufun wanto ka o emeni no qabachu dande tok oromo of man damta damsin kika oromo takka takafan rabbi galat galchu tol amnu argan kan jijira amnu argan kan istakchit no tole lamma faan bu qerofi ummat oromon daabate jijiram sunin duf jijiram ne sun galatin isa tokuma oru namin qotate bulu wan adda iddara akasini siba bokollan sibe manin sibati so orun tensun jabachun isi beis isi faydamun ummat ke nit faydam tokuma tokuma nu jabesa wali gala ya wan argan netani kofaltani tabatani ngalina fulantu fulatokuma anjarani dabro malani fulatan dabarre artin bodatti hawlingenno inshallah gasmunda amada tole dam sikesan bayi umatoromo biye kesatif bua kabesa kesatu yechuda me umata kenya kesajuru fi akasmas dalatu takina kallami ken kan oroma kan isinile media OMN rutti sinda watanif afa oromo tini lemtani afan kiswahili tiwonni sinti damattan gababatti kwa sikizaji wanayozungumza lugha ya kiswahili furaha yangu kubwa ni umoja wa watu wetu ukiwa Kenya ukiwa Ethiopia tushirikiane tuwe kitu kimoja tusaidiane kwa mujibu wa sheria ya nchi hizo zinazohusika na sisitiza umoja baina yetu tupate kuishi pamoja kwa amani. Afan oromo tomajechu afan oromo tini hagum anam refu damsuni ne nagan walin tawu qamna tokkum majabesu qamna notice ummatokko kanafu nagan walin tawu qamna tokkum majabesu qamna nagante ne tokkum mate ne jabe fannoje Haji ALII WAARIYO senza parlama Kenya e dul fa daga latoma Usman galato bae sangalato fadda jarratan marala mufanu fkanu ftesa yero bra mo carani tanu yero bije de finfinne ratti wajintenye tenye studio no minis finfinne baname bunadunne bunaduga finfinne takawlar ginofi akasmas orma tanari va jarole orma finne jarole orma wajin akatanu rabbin thank you galman wagaw galatoma galatoma karana ganu dema thank you haye dawato takenya bakka bakkara tisani kanordova turtani misensa parlama motuma kenya kantani fi dalata orma yokan saba orma of orma kantan haji ALII WAARIYO wajin hali yerobiye kesati fi kesatu halabiye sani kesati walqabsibne marengu yarra gegesine kanuma ega walit feñi ummata oromo tifi orma kajabatu dagagusi haji ALII marekana kesatis damsa kaatani jiru eganuti si damsa isani kana buurata sifachun ummanni orma yokan oromon orma romiyarra wogota dibba shandura bahe kenya kesa qubatus ada afanif sena duda fi safu hunda gaddisu dabun galata guddada marre ummanni oromo biye kesatif
kesumattu hawasni orma kenya kesa jirtan ulfinna gudda qabdan akka oromo biya kesa tisisin ordofofi isinis oromiya akka dattani dawatan asman isini gudda hawina nutis akka sin dawanno abdi gona worri nu dawacha jirtan marin kenya kan kesumma kenya kabaja haji ali wario wajin indisini nu dawatan galatoma marin kenna kan mangolo bemera horabula debana